بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Duuba wani nuti keessa jirru waa'ee obsaa irraa haasa'u jirra, obboleewwan keenya. Waa'ee obsaa irraa haasa'u jirra. Obsi islaamummaa keessatti darajaa guddaa akka inni qabu baranne asiin duratti. Obsi islaamummaa keessatti darajaa guddaadha qaba. طيب، darajaa guddaa akka inni qabu barannee jirra jechuudha. Obsa akka agartee ulamaa'iin bakka sadiitti qoodan irraa dubbannee jirra. الصبر على طاعة الله، الصبر عن معصية الله، الصبر على قدر الله تبارك وتعالى. Duuba jiruun addunyaadhaa imtihaana qabdi. Imtihaana kana keessatti obsatu nama barbaachisa. Duuba namni gariin agartee waan irratti obsan kanallee hin beeku. Maal irratti obsanii, maal irraa obsaniin akka nuu galu yeroo dubbannu, yaa obboleewwan keenya, duuba jiruun addunyaa tuni walumaa galatti ganda imtihaanaati. Ganda turiinsaatii miti, ganda sabatiinsaatii miti, ganda keessaa deemani. Kana beekuu qaban. Duuba imtihaanaaf Rabbiin asirra nu fide. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ربي سبحانه وتعالى سورة الملك keessatti yeroo nu himu. Duuba akkuma aayata biraatiin Rabbiin nu ibsee وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون jedhetti, Rabbiin سبحانه وتعالى ilma namaatii fi jinni illee waa hin uumne akka isaan Rabbi gabbaraniif malee jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Akka isa gabbarruuf uumamne malee waan biraatiif as gubbatti hin uumamne. Yeroo isa gabbarru kanaan keessatti gufuu adda addaattu nama tuqa. Duuba carraan Rabbiin namaa qoode kun akka adda addaati. Carraa Rabbi namaa qoode kana beekanii amananii, kennaa Rabbiin kiyya naa kenne, waan Rabbiin ganama natti qaddare jedhanii fudhatuu barbaachisa. Akkastu namarraa barbaachisa. Duuba ilmi namaa jireenya isaa keessatti yookii itti bal'atti yookii itti dhiphatti. Gama addunyaadhaa yoo laalle, gama biraa yoo laalle, yookii ilmoo argata yookii ilmoo dhaba, imtihaana. Gama biraa yoo laalle, yookii jaartii gaarii argata yookii jaartii hamtuu argata. Gama biraa yoo laalle, yookii jaarsa gaarii argatti yookii jaarsa badaa argatti. Imtihaanni duuba karaa adda addaatiin namatti dhufa. Qabeenna kan kee kaati qabdu kaati hedattee si jalaa bada. Rabbuma dubbate سبحانه وتعالى, kana maraanuu isin mokkorra jedhe. Yeroo Rabbiin bifa kanaan nama mokkore akkam tahuu qaban waan jedhutuyyuu baroomsatti haajama. Duuba intala takka ta warra salafaa ta asiin duratti dabartemee fakkeenya godhannee yoo irraa dubbanne, kitaaba قصص الصالحين jedhu keessatti agartee barreeffamee nuu dhihaatee jira. Agartee ka Doktor Mustafaan barreesse. Intala takkatu agartee ka heerume. Isiin bareeddu, akka malee bareeddi. Duuba dubartii zabana san jirtu keessatti akka malee bareeddu. Jaarsi isiin argatte immootu uumaa Rabbiiti, hin bareedu, nama bareeduu miti, nama fokkata. Ilaalcha namni ilaalutti jecha, fokkinni namaa agartee bifaan hin wassafamu, silaa iimaanaani. Duuba akka namni laallatee silaa aslitti dhiira filatutti tun kanaan malte kun tanaan malee akka jedhanitti warri warra waliin maluu miti. Akka namni ilaalcha namaatti jechu akka rabbiititti miti. Hin bareedu inni. Isiin bareedduu ajaa'ibaati duuba. Bareedduu ajaa'ibaati. Ta bareedumaan wasafamte. Isii akkanaa ka jaarsa akkanaa kanaan waliin deemtu namni biraa isii arge. Ka gammachuu qabdu kanaan waliin jaarsa akkanaa kanaan waliin jiraachuu waliin gammachuun isii ka addaati. Waliin kolfitee waliin hashrayxee agartee ka waan biraa waliin godhatti jaarsa isiidha. Kabajaa ajaa'ibaati waliin jiraatti. Duuba argee jennaan gurbaan ittuma dhiyaatee waan jedheen inni kun maal keeti kati akkana waliin taphattu jedheen. Jaarsa kiyya jetteen duuba. Sihii akkana bareeddu isaa akkanaattu si fuudhee jedheen. Ee isuma akkanan na fuudhee jetteen. Yaa subhaanallah. Ajaa'ibuma rabbiitti jedhe duuba kun. In dinqisiifate inni. Waan jetteen duuba la'alla rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata nuu godhuun ooluu jetteen. Aniin akkanatti bareeddu taati agarte tun illee qooda rabbiin kiyya naa kenne rabbiin naa qoode jedhee itti obsee jetteen. Inni illeen anaa akkana bareeddu tana argatee rabbiin naa qoode jedhee rabbitti shakkaree jetteen. Wassabuuru washakuuru min ahli ljannaa jetteen. Ajaa'ib! Mee gorsa ajaa'ibaa asirraa fudhadha. Wassabuuru washakuuru min ahli ljannaa jetteen duuba. Namni obsee fi namni rabbi irratti rabbii isaatitti shakkare warra jannataati jetteen. Anillee isaanaa waliin hin deemne kana rabbiin naa qoode jedhee itti sabbaree jetteen ni obse. Laala yaa obboleewwan kiyya. Ka har'aan kana dubartoonni teenna hedduun isaanii har'aan kana jaarrolee isaanii maal godhu jiran duuba. Jaarrolee isaanii maal godhu jiran. Yeroo waa dubbatamu ofirratti deebisanii ilaaluudhaan akkam keessa jira jettee dubartiillee dhiirtillee waan dubbatamu agartee madaala achiin keessatti uf laaluu barbaachisa duuba. Maal jette intalli warra gaariidhaa ta warra salafaa intalli bareedduun wassabuuru washakuuru min ahli ljannaa. Dhugaadha. Namni obsellee warra jannataati. Namni rabbii shakkarellee warra jannataati. Inni illee na argatee anaa akkana bareeddu tana rabbitti shakkaree jette. Anilleen isa argadhee ni obsee jette kennaa rabbi naa kenne qooda rabbi naa qoode jedhee itti obsee jette duuba. Qooda rabbiin kiyya naa kenne jedhee itti obsee jette. Wassabuuru washakuuru min ahli ljannaa. Namni obsee fi namni rabbitti shakkare warra jannataati. Akkana jette kalaas. Allahu akbar. Yaa obboleewwan silaa akkana tahuu malte dubartiin teennalleen. Qooda rabbiin isii kenne kana rabbitu naa qoode jettee silaa itti obsuu malte. Ka yoo inni agartee ka itti qaqal'attee dunyaa inni dhabe dhiiftee biraa fiigdu. Ka yoo inni agartee ka homa tokkoon hir'inni wayii isarraa argame gattee biraa fiigdu. Wanni kun silaa agartee kaa kennaa rabbiiti qooda rabbiiti. Namni tokkollee ka hir'inna ufiin fedhu hin jiru. Namni nu hin cufti silaa bareeduma feena. Nu hin cufti silaa bareeduma keessatti malaa'ikaa fakkaachuu. Huural eynii fakkaachuu dubartiin teennallee cufti namaa akkana fedha silaa. Fedhinnaa ufiitiin hin taatu duuba kennaa rabbiiti qooda rabbiiti wanni cufti. Qooda rabbii kana beekanii waan namni godhatee miti waan rabbiin godhate jedhanii silaa akkasitti deemuu barbaachisa. Dubartiilleen agartee ka waan kana laaluu barbaaddi silaa. Ilaalcha fagaataa kana agartee hubannoo bareedaa kana silaa agartee laaluu qabdi duuba. Fitnaan har'aan tana gadi duudde ka isin agartan ka xalaaqa fide maali? Immaa isatu dunyaa hin qabne immaa isatu bareeduma hin qabne. Akkanaa beeki. Homa kanaaf jecha agartee kaa darbanii ofirraa isaa kana raasat darbanii biraa fiiguu jiran dubartoonni zabana kanaa. Ofirraa facaasanii jechuudha. Rabbii isaanii haa sodaatani. Intala akka teessanii tajaannata rabbiiti famileen isii qaadhimattee ofirraa jiraatte laala akka isiin itti jiraatte duuba. Intala akkas bareeddu ta bareedumaan wassafamte dubartii zabana sanii keessatti akkas tahuu waliin jaarsa rabbiin isii qoode ka hin bareenne ka ilaalcha namaa keessatti hin bareenne akka warra zabana sanii keessatti. Argatteetii duuba itti sabbarte, kennaa Rabbiiti, qooda Rabbi naa kenne jette. Gandi itti bareedan ganaa gad dhufa sun eessa jennaan, jannata Rabbiiti. Sinii galee, jannata Rabbiiti. Duuba dubartii callaa miti, dhiirtilleen akkasuma fuudhanii manatti hin galanii yoo isiin agartee kaa ittiin bareedin. Ilmi namaa uumama keessatti wal dabra. Kuun dheeraa, kuun gabaabaa, tuun dheertuu, tuun gabaabduu, bifa adda addaatiin Rabbiin nama uuma. Tuun rifeensa qabdii, tuun rifeensa hin qabdu. Akkaatan uumaa Rabbii akka adda addaati. Kana walirraa arganii jennaan facaasanii biraa kutan. Akkamitti tanaan waliin jiraadha? Uffataa miti yaa obboleewwan kiyya, ka jijjiiratanii ofirraa achi darbanii biraa deeman. Ilma namaa jechuudha. Rabbiin kabajaa itti godhe. Kabajaa Rabbiin agartee dubartitti godhellee warri dhiirallee eeguufii qaba. Warri dubartootallee kabajaa Rabbi dhiiratti godhe eeguufii qaban. Gandi immoo bareeduma keessa barbaadan, ka guutamiinsa kamaala keessatti barbaadan, ganda akiraati malee addunyaa gubbaan jiru. Dhiirti guutulleen addunyaa gubbaan jirtu, dubartiin guutulleen addunyaa gubbaan jirtu. Hir'uu namni martinu. Hir'ina kana beekuu qaban duuba. Gandi itti guuttatan ganda uf duraatii beekuu qaban. Kanaafuu hintalli bareedduun, hintalli gaariin aqiidaa gaarii qabdu waan jette: "والصبور والشكور من أهل الجنة." Namni obsee fi namni Rabbitti shakkarillee warra jannataati jette. Anaaf inni illee warra jannataati jechuu isiiti بلسان حالها. Duuba abbaa jannata seenu Rabbuma beeka. Haa ta'uuti immootu asbaaba jannata harkaa qaban duuba. Waan jannata nama naqu harkaa qaban duuba wanni isiin akka jettuuf. Akkuma san duuba wanni ani isinii himu kun cufti waan barreeffamee dhiyaate, akka nuti gorsa irraa fudhannuuf warri asiin duraa barreessanii nuu dabarsanii, anilleen saniif gurra keessan dhaqqabsiisa. Intala takkaa ture, intala gaarii, intala Rabbiin سبحانه وتعالى kabajaa itti godhe. Gurbaan biraa isii tana ni barbaada, hamtuu itti dalaguu fedha duuba, akkuma shabaabni har'aa dalagu jechu. Yeroo kana intalli tuni ganama subii kaatee yeroo isiin gandarraa baatu, shabaabdichi duruu isii eeggatu jiru kun ka'ee jala bahe. Wayta jala bahe, jala fiigee deeme duuba. Wayta deemee isii kophaa baatee, kalaas amma namni tokkollee hin jiru, kophaa baate, isii tana nin qaba jedhee inni humnaan gudeeduu barbaaduun keessatti ufirra mil'attee isa agartee jennaan waan jetteen, osoo innuu hin dubbatin dura dubbattee waan jetteen duuba. Mee dhageeffadhaa qaamaa qalbii. Waan jetteen intalli ajaa'ibaa dubbii ajaa'ibaa dubbatte duuba. "Mee namni nurraa rafee ilaali," jetteen duuba. "Namni rafee mee nurraa daawwadhu," jetteen. Naman nu arga. Edaa isiinuu niyyaa na qabdii kan isii barbaada deemu duraanuu, edaa isiinuu niyyaa na qabdii ka jedhu gammachurraa ka'ee fiigee ganda keessa fiffiigee gamaa gamana fiigee nama lallaalee, homuu eeriyaa san hin jiranii, namni martinuu rafee jira, wanni takkallee hin jiran jedheen duuba. Gammachuudhaan itti deebi'e duuba, isiinuu duraanuu ofirra na eeguu jirti jedhe. Waan jetteen, "Rabbiin hoo rafee jira, mee nurraa laali," jette. الله أكبر، الله أكبر. Mee laala intala ajaa'ibaa yaa obboleewwan kiyya. "Mee Rabbiin hoo rafee jira, nurraa daawwadhu," jetteen duuba. Tanamaa nurraa laalte, namuu rafe jette, makluuqni rafe, Khaaliqni hoo rafee, mee nurraa daawwadhu jetteen duuba. Gurbaan hin rifate duuba. Waan jedheen, "Bar Rabbiin hin rafuu," jedheen. لا تأخذه سنة ولا نوم. Rabbiin bar hirribni illeen isan qabu, mugaati illeen isan qabu, bar Rabbiin hin rafuu jedheen duuba. الله أكبر. Maal jetteen duuba? "Eegasuu eenyu sodaatamuu qabaree?" jetteen, eega inni hin rafne. Ka sodaatamuu qabu makluuqa moo Khaaliqa jettee yoos? Ilma namaati moo ka sodaatamuu qabu Rabbii aalamaatiree jetteen? Ka yeroo tokkollee hin rafne, ka mugaatilleen akka banii Aadam isan qabne, kan maan sodaatamuu qabuu isaa miree jetteen dubbii yoo akkana taate. Gurbaan achumatti isii dhiisee ofirraa garagale duuba. In tawbate duuba. In tawbate, sababaa tawbaa isaa taateef duuba. Gurbaan sun du'ee eeganaa manaaban argan. Maal Rabbiin kan keessatti dalage jennaan Rabbiin kiyya naa araaramee jedhe. Sababaa agartee araarama gurbaatuu taate jedhanii lubbuu ufii bira dabarte. Ufillee ibiddarraa bittee gurbaallee ibiddarraa bitte. Allahu akbar. Duuba yaa obboleewwan dubartootaa warri Rabbiin nuu kenne ka waliin daara addunyaa gubbaa jirru, warri amma nuti teennee seenaa isaanii haasa'u jirru kun warra biyyee jala jiru. Duuba warra qaata margi irratti marge, warra hujii isaaniitiin deemanii jirani. Duuba warra har'aatii miti beeki. Duuba nulleen agartee ka waan akkanaa kana jaannata isaan barbaadan san barbaadumatti jirra. Kajeellan keenna akkasuma yoo karaan nu harkaa badellee. Kanaaf obboleewwan keenna ka daara addunyaa gubbaa waliin jirru haraam irraa haa obsinu. Duuba akkatti wal haa toobachiifnu, ibidda Rabbii irraa wal haa binnu. Dubartii yeroo agartee kaa dhiirti isii gara galchee karaa malee isii faamsise, isiilleen jabduu taatee karaa Rabbii isa faamsisuu danda'uu qabdi. Duuba dhiiraa dubartii hin qabu. Baaba tanaan keessatti agartee inni dhiiraa akkamitti agartee kaa dogongore jechuun qaban, isiin dubartiidha akkamitti agartee kaa dogongorte jechuun qaban. Warri martuu agartee ni dogongora. Duuba warri martuu ni dogongora, dogongorri dubbiin qabu. Duuba agartee wal toobachiisuu dandahuu barbaachisa. Hamarraa wal deebisuu, hamturraa wal deebisuu dandahuu barbaachisa. Ilmi namaa kun waan guyyaa tokko osoo agartee kaa Rabbiin kan keessi qabee Rabbi ittiin tawassulaata taatu harkaa qabaachuu qabda. Duuba xiqqaatee xiqqaatee gurbaan gaafa kaan dhagaan agartee kaa rooba jalaa godatti dheessanii, dhagaan siidaan konkolaatee dhufee agartee goda itti cufe, maal waliin jedhan? Har'a dubbiin jabduudha, namni nu argullee hin jiru, namni kana nurraa kaasuu danda'ulleen hin jiru. Namuu agartanii waan Rabbii keessan biraa qabdanii Rabbitti tawassulaata ta'a jedhan. Duuba maaliin tawassulaata ta'e gaafa san gurbaan sun? Jarri nama sadihi, isaan keessaa tokko intala abbeeraa kiyyaa qabaa jedhe, ta akkaan na biratti jaalatamtuudha. Badii sit dalaga jedheenii na diddee jedhe. Eeganaa barri beelaa dhufee beelli itti bu'ee beeloytee jennaan na bira dhuftee jedhe. Waa naa kenninaan jettee, hayyee sii kenna yoo ati naa hayyamte an sitti dabalamuu jedheenii jedhe. Sababaa rakkinnaatiif jecha tole naan jettee jedhe. Yeroo amma waan isiin narraa barbaaddu kenneefi isiilleen tole naan jette, dhaqee luka lamaan isii jidduudha seenu, Rabbii kan kee sodaadhu, karaa halaalatiin malee natti hin dhiyaatin naan jettee jedhe. Rabbi sodaadhu isiin naan jennaan bakka san gahee irraa deebi'ee jedhe. Yaa Rabbi, yoo gaafa san sodaateetiif irraa deebi'e, goda har'a nutti cufte kana nurraa bani jennaan gonni irraa baname. Yaa obboleewwan kiyya, mee laala yaa obboleewwan, har'aan kana mee obboleewwan keenna, zabana zinaan akkanatti heddummaatee dachii guute, halaal ta'ee ummanni halaal godhate kana, shari'aan bakkuma isii jirti halaal hin goone, ummatumatu ufii halaal godhate. Isinii galee? Warri zabana sanii akkatti dubartiin agartee haraam irraa nama deebisaa turte. Duuba shamarran akka agartee shamarran teenna tar'aatan zabana saniin keessatti haraam irraa ummata deebisaa turte. Warra nafsiyaan itti taphattee shayxaanni dage, shayxaanuma dage malee isaan illee warra hamoo miti, warra shayxaanni dage san agartee ka haraam irraa deebisaa turte dubartiin asiin dura. Kuni maal jedhama duuba? Assabru an ma'siyatillah, ma'asiyaa irraa obsu. Ma'asiyaa irraa obsuun akka kana yaa obboleewwan kiyya, karaan isin harkaan badin. Rabbi karaa irratti nu haa deebisu. Karaan isin harkaan badin. Duuba ay deebi'aa gama karaa Rabbiititti. Warroota isin janaajjanu ka kararraa isin maysuu deemu janaajjanaatii karatti isa deebisa, isaayyuu karatti deebisa. Yoo inni kararraa si balleessuuf dhufe karatti isa deebisuudhaaf atillee yaali, in dandeetta. Tam akka teetiti akkana dalayde ta warra salafaa tunillee intaluma akka teetiti, dubartima akka teetiti. Duuba ta karaa Rabbii irratti agartee dhiira qabdee deebisaa turte tun ajiib. Warri dhiirallee akkas tahuu qabdan. Namuu wal gargaaruu qaba diinii kana agartee kaa jannata Rabbii bitachuu irratti, haraam irraa obsuu irratti, halaal irratti obsuu irratti akkana tahuu qaba namni cufti gama maraayyuu. Mee seenaa dardarticha tokko yoo isinii hime. Gaafa tokko dardartichi tokko akkuma amma ijoollee iskuulaa ni bashannansiifna jedhanii fuudhanii deemaniin kana ijoollee fuudhanii deemaniini bakka bashannanaa geessanii bishaan lallaalchisanii lafti gammoojjidhaa huuraa gizee eegasanii ijoollee guuranii achii gandatti dachaasan. Warri agartee ka barsiisotaa intala takka osoo hin tooyatin gatanii ka'anii agartee ka ijoollee taan guuratanii ganda galan. Intalli agartee ijoolleedha karaan beeytu lafti itti dhiitee gara deemtu wallaalte. Osoma deemtu goojjoo takkarra dhufte. Warra agartee ka ofirraa boqqoolloo isaanii oorruu isaanii eeggatan ka goojjoo achitti ijaarataniitiin agartee ka namni bira hin jirre shabaaba kophaa isaa agartee goojjoo keessa galu ka akkanaa kanarra dhufte duuba. Waytii itti dhufte duuba ka ilma namaatii ka bineensarra namni namuma filata. Isii micayyoo xiqqashoo tana ta waan beeyne akkasitti fuudhee agartee mana seensise duuba. Mana seensisee jennaan isiin rafi jedheenii nyaata fi waan adda addaa kenneefi goojjoon xiqqashoo tana isiilleen asii ilaaltee agarti inni illeen arga. Obsuu dadhabe duuba. Isii irraa of qabuu dadhabe duuba. Ilma namaa tire. Rabbiin kennallee ayata qur'aanatii yeroo dubbatu waa'ee zinaadhaa kana walaa taqrabuu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaa tafcaluu kan jedhin Rabbiin walaa taqrabuu jedhe duuba. Walaa taqrabu zinaa, zinatti hin dhiyaatinaa jedha Rabbiin. Itti dhiyaannan akka namni irraa of qabuu hin dandeenye Rabbiin ni beeka. Namni itti dhiyaannan irraa of qabuu hin danda'u. Kanaaf Rabbiin itti hin dhiyaatinaa jedhe, awwaluma irraa fagaadhaa jedhe fagotti. Amma inni kaa itti dhiyaate ijaan arguu jira, isiilleen ijaan arguu jirti. Duuba akkam haa godhu, irraa of qabuu dadhabe duuba. Yeroo kana agartee kaa ibidda fuudhee qabsiisee sibiila agartee fuudhee sibiila akka xilaadhaa kana fuudhee agartee ibidda keessa kaayee sibiilli kun oo'ee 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 wayita inni gubatee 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 diimate fuudhee agartee kaa kottee harka isaa tanatti qaba. Wayita agartee sibiila kana asii qabe kotteen isaatu waytii gubatte. Laalaan shaawaadhaa ka silaa inni isii fedhu kun irraa cabee dhukkubbiin ibiddaa kun itti dhagayama. Beek irraa isirraa of qabuuf kana guutuu ofitti dalagu jira. Hirrafa duuba haga xiqqoo ciisee wayita amma laalaan ibiddaa kun itti jabaatee eeganaa inni irraa laafe ammallee qaamni isaa agartee isitti dhiyaachuu fedhe. Ammallee shiboo kana ibidda keessaa fuudhee kottee isaa ta biraatitti qaba duuba. Yeroo kana ammallee kotteen isaa tun gubattee waytii jette ammallee kaalaalan itti dhagaamee akka malee itti jabaatee wayta kana ammallee ka'ee dhukkubbii ibiddaa san wayta dhaga'u agartee fedhinnaan qaamaa irraa dhaabbata duuba. Hin ciisa ammallee lafaa itti ka'a duuba. Wayta itti ka'e ammallee ibidda san fuudhee harkatti uf kaaya. Osoo akkana godhu agartee ka harka isaa guutuu qubbeen isaa guutuu agartee gubee fixe. Allahu akbar. Ibidda Rabbiitu dubbii tanarra jabduudhaa hubatee quba qabaadhu. Ibidda jahannam ka Rabbiin kurfeesse ka yoo asii itti gadi nama darban amata 70 gadi deeman nabiin keenna jedhe salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Yoo asii itti nama darban battala dhaqqabuun callaan amata 70 deemsisaa jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam ibiddi jahannam. Duuba ibidda jahannam santu ibidda addunyaa kanarra jabaadha jechaadhaaf obboleessi keenna sun akkas faame addunyaarratti gubachuu naa wayya ibiddaan jedhee agartee ibiddaan uf gube duuba. Qaama isaa obsuu dadhabee qaamni isaa agartee uf qabuu dadhabee jennaan laalaa ibiddaa osoo ufitti dhageessisu haala saniin lafti itti bariite. Wayita lafti itti bariite micayyoo ka'ee ofirraa geegesse duuba. Micayyoo ka'ee ofirraa geegesse. Gara gandaatti galtee micayyoon taarika kana himte duuba. Abbaan micayyoodha. Micayyoon sodaataa bulte namni akkana uf gubu maali jette? Ilma namaatuu ta'a jinnii ta'innaa jette isiilleen osoo hin rafiin bulte sodaa isaatiif inni immootu agartee sodaa Rabbiitiif osoo hin rafiin bule duuba. Allahu akbar. Warri Rabbi sodaatu akkana dalagan yaa obboleewwan keenya. Warri Rabbi sodaatu akkana dalagan. Warri sodaan Rabbii agartee ka qoma isaanii keessa seente, warri haqiiqaa jannataa faaman, ka haqiiqaa jahannam faaman, akka kana dalagan duuba. Akka kana dalagan, qaama isaanii osoo guban akka kanatti ufitti bariisisan duuba. Ummata akkanatti Rabbi sodaatu duuba. Obsa bakka sadi qoonne. Obsi tokko agartee xaa'aa Rabbii irra obsuu jenne, kun ma'asiyaa irraa obsuu jenne. Maasiyaa irraa obsuun akka kanatti argama, yaa obboleewwan keenna. Ka obboleewwan keenna har'aan kana mana agartee ka dalagaatii walii yaasanii, shira adda addaa walitti xaxanii, waan hin taane walirra dalaganii, osoo nikaha waliin hidhatin jaarsaa jaartii wal godhatanii amata meeqa akkanuma waliin jiraatan. Warri asiin duraa halkan takkatti waliin buluu diddaadhaaf, yeroo takkatti eda'amuu diddaadhaaf, haraaminaa isaa, guddinna isaa waan beekaniif, waan Rabbi biratti inni ta'e waan beekaniif akka kana dalagan duuba. Yaa obboleewwan keenna, jannanni isaanii qophaa'ee fi nuu qophaahelleen, jannanni Rabbiin dubbate kennaaf ka isaanillee tokkoma, sila tokkuma beeka. Akka isaan barbaadan kana barbaaduu qabna sila. Akka isaan ibiddarraa fagaatan kanatti ibiddarraa fagaachuu qabna sila. Karaa isaan fagaataniin kanaan ibiddarraa fagaachuu qabna duuba. Homa laaqan laaqanii Rabbi sodaadhan tun akkami ta zabana kennaa tun duuba? Homa dalagan dalaganii Rabbi sodaadhan tun akkami duuba? Homa deeman keessa deemanii taqiyyiif godhuun kun akkami duuba? Rabbi nu argaa bara. Yoo nu wal arguu dhabnellee Rabbiin nu arga. Nu wal agarrullee homaallee waliin goonu, homaallee waliin goonu. Immoo ka agartee ka waa namaa godhu, ka waallee nama godhu nuu baallamee jira, baallamni uf dura duuba. Kanaaf yaa obboleewwan keenna, jajjabaadhaa. Rabbiin nuu haa laaffisuutii jajjabaadhaa, hin laaffatinaa, khayrii teessan carraaqadhaa. Nama karaa maleen isinit dhufe, warri dubartootallee akka amma isinii hime kanaan ofirraa deebisa. Isaa karaa malee yaadu sanuu karaa kanatti deebisi. Akkuma san duuba agartee ka warri dhiirallee akkuma sanitti karatti isii deebisa. Walitti dhiyeenna keessan gabaabsaa. Haasawa waliin haasoytan gabaabsaa. Haasawa keyrii yoo ta'e malee haasawa biraa, haasawuma keyrii sanuu yoo fitnaan sodaatame walirraa dhaabanii walirraa dhaaba. Kanaaf agartanii zabanni keessa jirrulleen jajjabaa, biyyi keessa jirtanilleen jajjabaa, haalli jireennalleen jajjabaa. Kanaaf agartee of eeggannoo guddaa godhaan isiniin jedha. Warra waan dhagahetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra tiifamee akka warra amma dubbannee ka salafaa gaggaarii kanatti tiifamee guyyaa borii Rabbi biratti milkaahu Rabbiin nu maraa haa godhu. Shayxaana dagaa nama dagu kana, ka gama dhiiratiin nama dagu, ka gama dubartiitiin nama dagu kana Rabbi nurraa haa qabu. Karaa keyrii irra Rabbi nu haa kaa'u, keyrii Rabbi nu haa waffaqu jennaa. Insha Allahu ta'aalaa muhaadaraatiyyaa asumattiin dhaabaa. Haga Rabbiin yeroo biraa walitti nu deebisutti nagahan nu turaa isiniin jedha. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ma assalaam ila liqaa.